Godina Harargee lixaatti sakatta'insa gaggeeffameen meeshaalee waraanaa fi miseensota ABO shanee to'ataman. Gabaasa Araarsoo Mahammadiif Girmaa Magarsaa. Godina Harargee lixaa aanaa mi'eessoo fi burqaa dhiimtutti hojii sakatta'insaa qaamoleen nageenyaa godhaniin miseensonni shanee hedduun isaanii qabamuu fi booji'amuun himame. Hojii sakatta'insaa godhame kanaanis meeshaalee waraanaa kilaashii, rasaasa bireenii 200 fi chaappaan waajjiraalee garaagaraa miseensota shanee kana waliin qabamuu Daariktarri itti aanaa waajjira poolisii aanaa mi'eessoo Saajin Olaanaa Ahimad Kadar himaniiru. Haaluma wal fakkaatuun godinuma kana aanaa burqaa dhiimtuttis odeeffannoo hawaasni naannawichaa qaamolee nageenyaaf kennanii sakatta'insa taasifameen miseensonni shanee booji'amuu meeshaalee waraanaa kilaashii 2 rasaasa kilaashii fi bireenii 178 miseensota shanee kanneen waliin qabamuu akka danda'e Daariktarri itti aanaa waajjira poolisii aanaa burqaa dhiimtuu Inspektar itti aanaa Yohaannis Siyyum dubbataniiru. Waan akka nyaataa kana hawaasa dirqiidhaan irraa fuuteet saamtee jirti jechaadha. Hawaasa nyaata dirqiidhaan nyaata gaafattee gaafa nyaata dhorkatan dirqiidhaan nyaata hawaasadhaanii irraa fuudhanii jiru. Hawaasnis immoo baay'ee kan isaan balaaleffatu ta'uu isaati. Hawaasa haala hawaasichaa ilaalchisee hawaasni balaaleffatee yeroo jala bu'ee qaama nageenyaatti kan kennu ta'uu isaati. Jiraattonni naannawichaa dubbisne yakkoota shanee raawwachaa turte kan balaaleffatanii fi gara fuula duraattis qaamolee nageenyaa cina dhaabbachuun nageenya isaanii eeggachuuf qophii ta'uu isaaniis himaniiru. Arrammoo aangoo Oromoodhaan qabamte kana keessatti laaquudhaaf yaaluun isaanii baay'ee nutti dhagama. Hogguma gara birarra dhageenyu sabuma Oromoo keessaan baanee isaaniitu baay'ee kan nama hadheeffachiisu ta'uu isaati. Har'as borus mootummaa cinaa dhaabbanne mootummaa keenya wal mari'annee mariidhaan tarkaanfii jirtu itti fufnee if keessaa balleessuu qabnaan jedha. Tarkaanfii mootummaan fudhachaa jiru sirriidha. Akka hawaasattis cinaa dhaabbannaa namnummaa waan kanaan ka'uu gufuu Oromooti waan ta'eef dhaabamuu torra jiraata kajuu sana yaannan. Bakka waraanni mootummaa keenyaa seenutti nuti waan dandeenyu nyaataaf dhugaatii isaanii isaan deeggaruu bira kunnee isaan bira dabarree dursineetti raquun barbaada ka yaada keenya. Hawaasni naannochaas qaamolee nageenyaa cina dhaabbachuun nageenya naannawaa isaanii yakka raawwattootarraa bilisa gochuuf hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Qaama nageenyaa wajjin ta'ee bakka kamittuu deeggarsa kennuudhaan eeruu kennuudhaan qaama nageenyaa bira dhaabbachuudhaan bishaan waan adda addaa qaama nageenyaatiif dhiyeessuudhaan wanti raawwatamaa turee fi gochi qabatamaadhaan hawaasni raawwataa jiru kun waan gaarii ta'uu isaati. Kanaaf kan immoo itti fufee bakka kamittuu deemuu qaba. Mootummaa cinaas qaama nageenyaa fi mootummaa cinaa dhaabbachuu qaba.